Haloo. Bilbila maana irra cufta bilbila maana irra cufta ani waan dhugaatii siin jechu jira dhagaye fatiyaa aboo baarummaan kun haa lafaa ka'uuti hogga baar lafaa ka'e yooniin gartee sumaa fi isaa kanaa adda baasee sin garsiisin Deemi addaa si haa baasu addunyaa kanarraa addaa. Abaarama amma na dhiisi immoo guddaa ta'e. Ati addaaniin si baasee si garsiisu ta'a maaliif? Waan malee an dubbisin najjaa isaa gargaarchu. Duraanuu si dhiisi dhage dhage baaroo baarozoo ati jirtu duraanuu baarozoo ati jirtu si dhiiseeti si jibbee sirra fuudhee bara. Baga fuudhe baga fuudhe. Dhamaa dhiiraa dhiiraa fuudha. Natti akka keetti seete baar dhiiraa godhe baga fuudhe. Si jibbee sirra fuudhe yooniin gartee akkasi tana dhiisee taanuma bira taa'u hin goone. Ati duraan akkana bira taa'uuf akkana bira taa'uuf sirriitti akkana bira taa'uuf sirriitti gooteemi duraan yoon yoon gad dhageessee sumaa fi isaa adda baasee sin garsiisin fatiya bilbila bilbila maal irra cuftame wanni irra cuftee maal tanumaami ati yoon najjaash ta'uu kiyya sin garsiisin an namaa miti ati najjaash ta'uu kiyya gaafas najjaash baarummaan kun haa fayyee lafaa ka'u Hoggaa baar fayy Hoggaa baar fayyee lafaa keessan. Yoo yoon dhiiga sin boochisin gaati. Arkuuf jira. Ana ana tumta arraawu mana keetin nasiiba kabajaa kabaj xiqqoo sirraa hin Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya salaamtaan jirtan onnee irraa burqitee bakka jirtan maratti isin haa geessu. Hunda keessanuu qilleensa irraan isin jechaa. Arraan tana gaa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Arra gaa wanni niin qabadhee dhufe Fatiyaan akkana goote gartanii mana isitti na yaamtee iccitiidhaan si hima jettee na bilbilteeti na yaamte. Na bilbilte siifiin himaa siifiin himaa hin dubbattuyi namatti wayii na himtaayii jettee sagalee isiitiis isiniin ba isiniifiin baasuu danda'a sagalee telefoonaa ta bilbilaa gartee tahin isirraa waraabees ni jirti isiin afaan siitiin dura afaan kiyyaaniin as bee himaa jette afaan siitiin as baatee himuu baannaan sagalee sii ta bilbilaa isiin na bilbiltee na yaamte koottu jettee mana akkasitti itti dhaqee mana sanatti na jala fifiidee siin dhaa jettee yaa'ii na goote Halkana balleessu deemti. Niin beeka har'aas baroos. Dhalaadha dhee. Najjaashi dhalaa dhee jaan. Yoo nama kana ilma namaa kana yoo sodaatte duraan baatu yoo dhooyte dura yoo dhooyte duraan baatu nama dhee jaanii nama dhee jaanii dhiiga namarraa buufta. Hoggaa dhiiga namarraa buuftees rakkoodha hubadhaa. Ilma namaa kana yoo deemtee yoo cal jettee jalaa ustees kuni sodaattuudha maaliif jalaa usaa sodaattu nama firraan dhorku jaan dhalaadha yoon dha isii dheemmaas dhalaadha dhee kun dhiiraa miti dhalaadhaa jaan keessaa'uu biyya arabaa tanatti dhalaan jabduudha mirgi dubartootaa qaceelatti eegama mirgi dubartootaa naman dhiisan yoon isii hojii walitti utaale ammaas Kun dhalaa hin ga'u dhalaa hojii walitti utaalee namaan jaaniifin dhiise maal jaanii saniin firraa laala jee fatiyaan maal jaanii saniis hin beektu san wallaalteeti hinaaffaan maraache wanni guddaan fatiyaa maraatuu guddaa maaltu ta'e hinaaffaan namni hinaaffaan itti jirtu waan haasa'uu fi waan godhuu fi waan dhiisu hin beeku irran laalu isiin jeetiin dhiise irra Muka fudhatteen numaa na jala ceete isii wajji walitti utaalurra jeetiin walitti utaalurra jeetiin cal jee fut jalaa jee beekute akkasii irra hoyya jee akkasittiin nama duraan baatu ilma namaa kana yoo dhe yoo uste duraan baatu yoo dheessite duraan baatu yoo dhooyte duraan baatu tanaafiin use amma immoo harka laagaa keesseen na fidde nama dhalaa firraa dhoorkeetu Dhiira firraa dhorka. Itti deebi'eetiin firraa dhorka dhalaa. Dhalaa firraa dhorkeetiin dhiira kuta. Isiin wanni abdatte ani baar kun ammaan tana fi bukka kaanittuu baar fayyaan qabuuti. Baar ammaan tana wayyaa jira dawaadhaa fudhachuu jira. Jeetiin use yoo tana dhagee ammaas itti sharafti. Itti sharafti baar kanas sharafti baar yaa'iin fedhu gowwan fedhu jeetiin irraa use. San hunda wallaaltee jirti fatiyaan. Ifiifuu wallaansa feeti. Wallaansa feeti Fatiyaan. Hinaaffaatu mataa garagalche isiin. Duraanuu siirii isumaatti godhe. Akka gartee isii malee wallaalu, gartee isii malee wallaalee isii bira taa'u akkasittiin itti godhe jetteeti ifumaa gartee itti gootee sheekatti itti fiddee irraa hiitee. Guyyuma sanuu ka isiin itti bilbiltee, ka Fatiyaan itti bilbiltee gartee Arabaatu mataa na basheesse, baar koottuu jetteen, dantaasiiti jee dhiise. Baar dantaasiiti jee dhiise. Akkas jettee itti himte, baar Arabaan mataa na basheesseeti koottuu, isiin baariin naaf dubbate jetteeti akkana dhaatte. Amma baar isii dubbatu hin jiru, baar isii jibbee jira. Siirii itti gootee ifuma jibbee baarii fi Fatiyaa adda baasaa jee. Sheekoo yoo dhaggeeffattan, viidiyoo jala jirtanii dhaggeeffachuu jirtanii, maaliin isin himaa miti waan baaraasee dhiise. Baariitu naacha dubbateetteeti akkanatti kana hunda amma yaa'ii hunda naggootee ana hunda arrabsite bilbila hundaan. Mee ammaas itti bilbileetiin Fatiyaa dhugaa jirtu san hunoo itti himaati. Mee hordoftootaaf daawwattoota keenya dhageeyaa. Fatiyaa, arraan tana mana keessatti allaanuu an kabajaa baarii jechaan si qusadhe malee an akka dhiira dheetiin firraa si dhoolka. Lolli dhalaa fi dhiira qabuuti. Amma booda baariin naacha dubbateetteeti, ati baariin naacha dubbateetteeti. Yaa namichi bilbila kaan block guzee sirraa godhe, kaan inni bilbilta, kaan guzee block godhe, ka biraa nan dhufte ammas. Bilbila dhage sifti si bilbilee amma ganaa ani harkaanuun firraa si dhorkaa. Nama dhalaa firraa dhorkeetu dhiira firraa dhorkaa? Firraa inni sin dhorkaa, hinaaffaa si maraachete. Wayina jaarti bilbila fudhanii maal biraa oolta? Achirratti dhalaadha dhalaadha, dhiiraa miti, ganaa maquma dhalaatiin si haamnaa oli. Awoo, dhiira teetiin si garsiisa gaa. Akka dhiiratti firraa siis dhorkee, nama biraatti duniyaas firraa dhorkee isin lachuutu an. Namni si tuffate maal hin dhiisne? Aboo, bar anuu si tuffadheetiin dhalaadha jee si dhiise. Ati haadha siirii, yaa haadha siirii, haadha siirii baarittii siirii gooteeti siiriin dhamaaftee deebitee ifumaarraa hiite. Akka waywaatee sanitti si dhiise, waywaatee si dhiise mi? Ani mana keeti jeetiin kabajaa si kabaje, kabajaan qabdu ati allaa. Mana kiyya jettee dillaanu waywaatee hunduqa si jedhe si dhiise, anumaatu dhaqee irratti akkanan godhattu. Sila dhage, sila ati silaa nama hinaaffaa nama hina. Sharaa kanarra fiigee jala fiigee Nama hina nama hinaaffaan maraachitee hojii hin dubbadhu jeetiin mana keessa si jalaa use. Akka kaanattu hinaaftee darsa guurrattee, darsa hunda, distii fi waa hunda, meeshaa qabdu ol kokorsaa fi aflee hunda ol guurrattee kana fifiidde mana keessatti, mana kee keessa. Ati imma siirii san gootee jirta. Akka goote namni biraatis naa himee jira. Nama hojii dheeytanii gootan hundaa jira. Afaan keetiin baasi dura. Afaan kee hogga telefoona na bilbiltuu maal jettanii beeyta? Waan jette nani miniiti, nani miniiti. Ati siifin himaati. Mee hogguma dura na yaamsanuu maal jette? Telefoonaan waan jette ni yaadatta? Hoottuu, hoottuu, siifin hima, siifin hima, hoottuu. Nama tokkotti sagalee ta'e hundaa jiraami, sagalee ta'e hundaa jiraami, sagalee ta'e hundaa jira na bira. Sittin dubbadhuuti, sittin dubbadhuuti, sin toqooti. Dubbii san beeytee jira, beeytee jira jette. Baarii si bira deemu hin jiru, akkam goota gaa? Baar si biratti, baar si bira nagayaan numaa hin jiraatu. Baar suma biraa hin taa'u gana. Baariin na bira taa'a, akkana bira taa'u itti godhatteetti siiriitti gootee, siiriitti gootee akka si biraa deemee ala jira. Inni si biraa deemee ala jira, torbaan meeqa ala jira, akkana bira deebi'uuf jettee itti goote duraanuu. Qaallitti damaatu narraa nama wal biyya biyya kan kaate yoo nama taate, yoo barbaada si qabaatte, lammata koo fuulaa si qabachuu. Lama dabaran si kabajaa, ati kabajaan qabdu, nama hinaaffaan maraachite. Si wajjin dubbadhu jeetii si dhiise malee an Najjaas kabajaati itti dhiisi. Mana qabda mana qabda manni kabaari mana qabda. Nama kamtuun na erga hojiitee tanaan mul'ata. Hojiitee tanaan mul'ata hojii ati siirii ifumaa gootee sheeka manatti ifumaatti yaamtee ifumaatti yaamtee. Eh? Naddoo maaltu na erga hojii teetuutu hojii hojii buraan burree hojjettee barati buraan burree. Tayinaaffaan mataa garagalchitee barati. Laal hordoftoota daawwattoota keenya akkuma laaltanii gartan tana hunoo Fatiyaan akka isin duratti itti eegdaniimi bakka duratti isan biraa kuttee jirti. Maaltu kuchiise? Hinaaffaa kuchiise. Mee arkuuf jiraattan mucaan kun Najjaash kun maal jee jechuu teessan ani dhuguma jirtu saniin gabbaase jedha. Hogga telefoona bilbiltuu maal jette? Najjaash hin dubbadhuuti dubbii kalee na gaafatte san ati eenyu si hime eessarraa dhageessee an dhageetiin jiraan jeen dubbii sana ani citii keessaa baasuufin jeen isiidhaan jee ati hin dubbatini siifiin hima koottuu naan jette hoggaan dhaqee mana dhaqu ati mana san mana dubbii tana eenyurraa dhageessee ani afaan keetirraa hin dhageen jeen afaan kiyyarraa akkamitti dhageesse jennaan sheeka sheeka gartee manatti itti fiddeeti irraa hiittee duraanis sheeka siirii atiyaa sheeka siirii namni beeku sumaa namni biraa hin jiruun jeen ta itti fiddee irraa hiittees sumaa sheekuma sanuu deddeemtee magaalaa keessa deddeemtee nama waa godhu san kanumaafuu ati hinaaffaadhaan itti gootee daawwattootaa fi hordoftoota kiyya yoon dogoggorellee dubbiin tun sirrii ta'uu gaafa mucaan kun dhugaadha dubbatee isin jettanis ni dhufa. Dubbii tiyya tana arkuuf jiraattan. Iccitii Fatiyaa takka takkaan hin keessaa isinii baasa. Namni biraa ni sodaata. Fatiyaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya akkuma laaltanii gartan Fatiyaan Fatiyaa gaannumaan agarsiisaa akkuma laaltanii gartan kana bilbila narra cuftiimi gaafa bilbiluma kiyya kanaa barbaaddee nama meeqa bilbiltee barbaadduu dhufa. Irraa hin dalaguu ta'a isii agarsiisuuf hin ta'a. Akkaan itti agarsiisu naaf beeka. Fatiyaa niin agarsiisa. Yoo niin isii fi akkumaan jee kanatti yoo niin isii fi baaris baarummaan kun fayyee haa ol godhatu. Hoggaa inni fayyee ol godhate waan dubbannu dubbattan isinis. Hogguma sanii yoo niin addaan isaan baasee hin agarsiisin. Eega akkana feete isiin. Kanumaafuu hordoftootaa fi daawwattoota kiyya Najjaash ta'uu kiyyaas ani numaa hin jiraadhu hangaan waan tana godhu waan itti see waan itti seen akkaan godhu ifiin beeka godhu malees akkaas hin dhiifne isiniin ni beektan isiniin ni beektan bilbila kiyyaa onarra cuftii gartanii mimma dhugaa jirtu dhugaa jirtuun dubbadhe amma dhugaa tanarratti isiin loltee akkana dhaattii miin fatiyaa numaan agarsiisa fatiyaa wallaalla naaf isii annaa dhufnaan amma booda akka dhiiratti sutuma Kanumaafuu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota.